Maal taateen boo'in amman tanatti haatee namicha kana itti boochaati numaatu. خلاص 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 amma isaa itti amman tana kanatti hin bobbooyini miti. خلاص maal taate amma? Maaltu maal ta'e natti dubbadhu haa? Waan inni narra dalage kam si hima? Haay nuti kun obboleeyyanii mire waan natti wanni inni si godhe hoo ati natti himte malee akkami halli goona nuti. Akkana tumeetti ilaalu jira bar. Tumiza inni si tume kana akkana tumeetti ilaalu jira. Amma taa'uu Kana danda'an nadhichaa kalee nadhoon akkana irra wayyaa kana irra dhiiraa. Kalee kalee keessan mataa qabee lafarra harkisa jedha. Bar na jalaa gori mataa Mee qabee lafarra dhaabbadhu harkisa. dhaabbadhu isaan dhiiraati. Mana kana haa qarqar ba'u ganaa. Mee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن خبجمتوتا في داوتوتا خياران تناس فيديو بروتين السنين في جرا فيديو كون كماليتي جيكم كيسن أولمو أكون بيتني في channel خنس channel خيامتي channel أبديتي بس ما قرت وركا قبيتشورا بس هران تنا أصمم أنا هنا خيست التانيو نا في مقرتون جتشورا خلاص اندميتي هجي قصدي أبدي دبسا asuman eegii naan jette jechuudha. Yani akkuma beektan manni kan tokko. Almuhim tamaam hayyee jeetiitiin biraa kute jechuudha. Gizee isiin na biraa kutte sani namni na dawwalee eega isiin turte booda namni na dawwalee bara kanatti mushkilaan abdii fi magartuu jidduutti tahee naan jaan jechuudhaan mushkila maaltu tahee jeetiitiin magartuutti deebi'ee dawwalee jechuudha. Magartuun akka teessee boochi jechuudha. Neelaa illee yani sawtii isii addanaa baasuu didee jechuudha osoo boochuu. Sababa sanitti isii irraa cufee yalla dafii kottuu jeeni isii irraa cufee jechuudha. Nama naa dawwale sanitti dawwalee gaafadhe jechuudha. Mushkilaan maalii sababa maalitti magartuun iyyitii je'ee gaafadhe jechuudha. Bara kana kanatti abdiin caaltu gastee abdiin akkana magartuu tumee naan jaan jechuudha. Sababa isaan itti wal dhabanis hin beeku jechuudha keessa dila sanii. Bas isiin tumamtee qofaan beeka. Sababa itti tumellee hin beeku jechuudha. Bas immoo dhiirummaa miti yaani dhalaa tumuu jechuun dhiirummaa hin fakkaattu inni nadhummaa isaa agarsiisa malee dhiirummaa isaatiin miti. An namicha kana duraanuu bismillaa isaatirraa harkaa isaa hin danda'u jechuudha. Qixaan isa jibbuu takkaa nama jibbee hin beekne. Isaa fi holi hayawaanaa hojii waliin makee hayawaanaan zalamina fakkaatti. Hayawaanaa niin zalamina fakkaatti. Waan isaan madaaluu niin dhabee haqiira nama taafee akka isaatis hin agarre. Almuhim maa aleenaa kaameraa kaayadheetitiin gizee magartuun dhufte sababa inni irra dhaabbatee isii tume gaafadhe jechuudha. Hoo inni ammoo kan zallamee onna jiru taate akkanumatti isii tana akkana godhu taate an bishaan danfaa fuudheetiin fuula isaarra naqa jechuudha. Isiin tuqaa isii hin danda'u jechuudha. Abadan tuqaa isii hin danda'u numaan du'a malee jechuudha. Isaan hojii dhufammoo kophaa isii dhufti moo yaani haala akkamii dhufti yaani akkam godhee yaani yaanni kiyya hedduu takka mataa na ceeqaa jira jechuudha. Dhiiroo ni fotteessee moo akka malee godhee moo yaani waan hedduu yaadaa jira jechuudha sammuu tiyya keessatti. Hoo isaa hojii dhufte numaatu narraa huu qabbane narraa huu wanna cufte jechuudha waa hunda jechuudha. Malee jecha gizeen isaa harka ilkeedhaan inni isa nyaadda waan takka isatti dhiisuu hin deemu. Muka harkuus waan hin harke mataa isaarra caccabsee ittiin asii baafadha. Almuhim hoo isin ammoo kophaa isii dhuftu taate waan isii godhe adda baafadhee hiti san booda ihtiyaata kiyya fudhadhee waan isa godhuu ni gartanii isinin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Taakasiitiin isinin jaa ammaan tana kaameera dhoofadhee isiitiin caljii as taa'ee isii eeggadhaa isinin jaa waan isiin jettuu waan isiin himattuu ilaalla oolmaanii. Taakasiitii hanga dhuma viidiyoo keenyaan nafaana turaadhaan isinin jaa. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maal taate gisee achiin dawwattu nama musiibaan itti buute fakkaata. Musiibaan na bu'ee. Maaltu maal taate ana maal ta'e dubbumaan fahamu godha. Maaltu maal ta'e? Dhiisi. Maal taate hin boo'in amman tanatti haatee namicha kana itti boochaati numaatu. خلاص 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 amma isaa itti amman tana kanatti hin bobbooyini miti. خلاص maal taate amma? Maaltu maal ta'e natti dubbadhu haa? Waan inni narra dalage kam si hima? Haay nuti kun obboleeyyanii mire waan natti wanni inni si godhe hoo ati natti himte malee akkami halli goona nuti. Abdiin na tume. Sababa maaliiti maal irra dhaabbate inni maaliif ta'e inni nama kana dhala tumuudhaaf inni yaani dhiirarsaa? Hin beeku an kalee keessallee na dhiitee kun harkillee na dhukkuba harka akka inni na godhe hin beeku. Sababni inni kana keessa dhiitu ati maal jettee nati? Ani hin beeku yaani sayyoo quban qabu ol ka'eetuma. Eenyu Haadha namichi? sabkee bar waan kun sun na waamtee mana isii dhaqee jennaani. Mana eenyu? Haadha sabkee bar. Ahaa. Mana isii dhaqee jennaaniin achumaan osoo isii waliin haasa'aa jirru isiin waa'ee abdii kana natti haasa'aa jirti. Abdii dhiisimnaan jettee abdii waan ايش دخلها isii maaltu isii naqe feetuu abdii jaalatte feetuu dhiifte feetuu yala deemte isii maaltu naqe mee tana keessa. Hin beeku akkasin na waamtee osoo isii waliin haasa'aa jiru viidiyoo isa waraabde sanillee haqi maali osoo naan jedhaa jirtu. Maal isii naqaa feetuu waraabde feetuu dhiifte isiin haqa maaliitiin si kan hundi sirraa xalabatti. Hin beeku ani isii waliin osoo haasa'aa jiru abdiin alumaa dhufee ol seeneetuma maal asii goota naan jennaan mana keen jiru mana namaa jira isin na waamee mana isii jira afaan kan keenarraa qabadhu jedheeni jennaan ka mana ka'ee na tumu argee. Haay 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 inni eessaa onnee tana fidee. Sababa viidiyoo sanii quraanillee sii haqa jedheeni iyyuu ani isiin bakka miskiina tsabaayin na Haay dubbatte haay mee jennaan. dhaabbata suusu ati silaama viidiyoo sanii hayxe jechuudha. Hin hayne viidiyoon hayne Haay. isaan viidiyoo na haysiisuuf wanni isaan hin dalagin Laa jiru. hooluu bultuudha siif asis si gorra'anii uta si galee wanni massaatuuf takka illee hin jirtu maaliif hoo jette ati viidiyoo san massaa tennaan atuu isaan san hin geessu tamaam. Hin hayne Ati viidiyoon. viidiyoo san hoo inni afaan ganaa hababbanu taate sooshaal miidiyaa gala kifnaateti waan takka wanni massaatuuf hin jirtu. Gadhiisaa iyyuu akkana na godhanii akka Laa isaan ammaa miti viidiyoo ammaa san. miti wanni ammaan tan itti gala kifnuuf hin jirtu tamaam. Iji isa qorichuma dachii jedhaa saniini isa gaggachisiifna malee muusha kanumatti afaan itti bannaa miti. Almuhim si galee iji ammaan tan telefoonaas gaafattu akkasi siraa cabse ni beeytu tana. Iji namichi kun hayawaana. Wanni isaan irratti hin dalagin hin jiru sabboontuuf haadha sabboontuuf viidiyoo Isaan irraa kafalla guyyaan isaaniitti si dhufa. San guyyaa isaaniitti si dhufa laala ammaan tan nuti calma jenneeti waan dalaynu laal namni tokko nurratti hin naqqayin tamaam. Ammaan tan waan ati si hin jechuu qabuu jira si galee wanni ati gootu takkaffaa ጊዜ ጥቀሾ hakimaa siin geessa taake ji silaallaa waan ati taates kaleen ta'etis miidhamte moo miidhamne silaallaa almuhim si fuunaasi deemnee hiti bakka nimooriitti dhokeesse sabni fidda narratti as dabarsta. Inni dhiira taanaan hiji mee kilmaa takka siin jee fuula kana keessa akkana takka ilmoo namaatti garteemi haa silaalu. Anumaa fi isaa huganaa si galee numaatu sii miti akka inni sareetti sii hoo siin sujuudin anuu namaa miti. Viidiyoon si Tamaam. bira haa taa'u. Ana bira taa'e. Anaayitu isa dachii irratti isa galchuu ta'a ni gartaa. Hin beeku Waan inni ani. akkanatti si tumee ona jiruuf kana dachaa honi ani irraan kafaleen anuu namaa miti namummaan qabu gana waan saahiba naan jettee neela deddeemtuuf ni hun qabdu. Abdiin ammaan tana akkana xarraq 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 sira jiru kun beektaa gaafa duraanii akkamittiin hunduu keessa ol dhiitaa ol dhiitaa ol dhiitaa akka kubbaatti itti taphachuu ture isa kana si galee. Sababni inni mana Akkas kanaa godhuu deeme illee nima barbaada beekta illee. si galee. Sababni inni mana kanaa illee deeme ni beekta. Sax walaalaa? Ganamaa galgala jaartii jaartii hajjii ma jedhaan jaartii hajjii maqaan kaasin jedhaan jaartii La. hajjii anas si dura jira wanni jaartii hajjii maqaa kaaftu hin Almuhim jiru. ati numatti Kana dhiisi si itti gubata. dhiisi. Anaa isarraa dalaguu ta'a gana. Waan ani waan inni Akkas malee hin barbaadu. namni namarratti hin dalagne honi ani irratti dalagee isan garsiisin anuu namaa Kabajaan jaalatu haga inni na tume kanarraa kafalachuu barbaada biyyee isa nyaachisee. Dhiisi mee biyyee hanga isa wa numaatu jecha afaaniin waa sin jechuu miti si dha'uu kanatti moo ani hedduu takka na aarse hedduu takka silaamaan tan si bira jiraadhe duruu inni isa kana cicciree ajjeesee waan. Nama baay'eedha warri isatti jiru bartoomii lubbuu keessaa. Leesh baasi tuma maal isa warri isaan jedhu. maasaaniiti inni afaan namaatti deemaa na dhichi Sabboontuun faallee natti ergan. kana hayawaana nama fakkaanne waan Jazbaan kun jazbaan nama of se'ee bar dhiira of se'ee ol godhatee Dhiirummaa deema of isaa jala fide deema. kun nadhoon nadhoon irra kabajaa qabdi irra ihtiraama qabdi waan akkanaa numaatu nagarree Osoo dhiira ta'ee nama tuma. Nama- Ani isaa yaadee jira malee isatti yaadaa jira nama isa yaadaa jiru akkana goggodha jala Ni deemee beekaree nama isa liqimsu siiriidhaan bakka mataa keessa gadhawanii bar Eh. isa siiriidhaan mataa keessa gadhawanii isaan sadis na yeraa ba'uu Natti hin goone jedha waan isaanii yoo itti dubbate isaan siiri na goone Asasa nama namni itti liqimsu godhame ta'a natti waan godhame isaan- beekaree kun jamaan jaamaan deddeemu jaamaa maal Gubatu malee gizeen argeen gubata ibiddatu itti qabata waan Mee kana itti dhiisi ibiddatti itti dhiisi qaba anaa maal itti isa agarsiisa. Ani si gaafadha. Amma sabboonii fi sabboonii fi maareen uummanni isa illee deddeemu kun yaani maaliif akkana holyala huxuuxuu yaani mee takka Haadha sabkee bariif haati sabboontuu faamu. Aywa yaani maaliif Waan akkana holyala biraatii deddeeman? fi tokkoffaa haati sabkee bariif haati sabboontuu faa Maal fadha? wanni isaan jala deeman sabboontuu itti fuudhuuf qabeenyuma isaa maallaquma rumaa nyaachuuf sabboontuu achumaan itti fuutee isiillee Sabboontuu tana nama ji'eetitti inni silaa laalaatu tana ta'a. Sareen ullaalli. lubbuu Nama baasaa ji'ee. lubbuu baasaaf inni sabboontuu. Laa duraan harkaa isiin danda'u wahitti godhanii dhibbarraa dhibbatti anta akka deetitti hin jira. Itti Malee hin jira. isiinis tana eenyuun laalasa? Sabboontuun tuqin jedhee natti as fiigaa yoo Eenyuun laala tana? Hin beeku ani sabboontu sabboontu. Tana taa nyaattee tun quufin. Gulgula daa'ima garaa Astaghfirullah. guddisuuf deema na fakkaate Harma maaliif kana beekaa? hanga astaghfirullah alazim. Haati illee jalumaan fiide haati Laa sabkee isin barreetu abdiin danda'u nammoo ni jetti. birootii miti waan tadin jeju haadhaa'u. Akkamitti isin hin qaanfattu ilmoo yaani ilmoo isii dhiira yalaan deddeemti. Nama fuudhuun dhabame micoon hin geenye amma dura dheeruma. Maali wanni isin dhiira yalaan deddeemtu? Abbaa kennataa yeroo ilmoo maal gooma? Laa an haadhuma isin an haadhuma isiiti maali isin wanni ilmoo ifiin sattaranitti bi'a. Ilmoo ifiin fadaxan isin bar ilmoo isii fadaxtee jirta astaghfirullahi alazim. An silaa ilmoo isii ta'e turte rifajjeesi haadha akkasii qabaachuu. Maal beekte mucattiin ganaa daa'ima manuma godhi jedhaniin gooti isiillee sharranyaa wayiiti garuu takkanaatiin. Yaani haadha laali ilmoo fuudhii jira duraanuu sii galee. Beenziila fudhadhee beenziila qaraa fudhadhee achi dhaqee gaaf tokko gubu malee jedhee giddii mana sanii ganna baasa. Laa ati duraanuu beektu haadha laali ilmoo fuudhii jira sii galee haadha eenyuutiti ilmoo tamire. Hayi waan akka madaalti jiran isaan hin beeku waan isaan godhanii siiriin dhamaasanii ta'anii fi nafa. Ati numa dhiise tanaa tana afaan keenya qabanneetuma cal jennee numa garta. Namitti mimmi jaanii san garteemi jaarsa qabdii miifi. Maali isin shakartuun yaani hin qaanfattu dhiira yaani osoo jaarsa qabdu dhiira biroo jala deemuu hin qaanfattu isin. Maali beekan obboleessa kiyyaa akka obboleessa kiyya yaadaafi. Dur jirti haadha siin dhaleefi haadha siin dhaleefi moo dur jirti dhiira birootii fi isiin obboleeyyan ta'an eessarraa dhufanii harma haadha siin nuti. Abdiin nama kabajaa naa qabuuti waan gootu kana dhiisi viidiyoo isaa kanallee haqi tamaam jedhee. Eesh dakhal haa isii tanaa maaltu isii naqe yoo isiin jaalala jaarsa sirra ta'uu jaalachuu baatte abdii maaltu isii naqe akkiin isiin irra jaalattee jirti. Naan jettee waan hunda kiyya jedheeni abdiin tasgabbaa'e jettee na sossobdee miilli na jiidee viidiyoo hayxu malee naan jennaan tamaam jedheen haqa jedheen quraana si fidee kakatta osoo isiin naan jedhaa jiru. Laal ganaa haa quraanaa miti akkanatti hahuudhaan kukkutamte viidiyoo san numa massaane gaa. Anuma tanaa du'a malee numa massaane tanaa naafi isiin oliif gattaa'u ta'e anumaa dhiisi. Akkasi viidiyoo san sirratti ergaa bakka viidiyoon si biraa ta'u ganaa waa'ee viidiyoon dubbatan viidiyoon jaartii hajjii bira jira. Ati anumaa dhiisi akkaataa itti gubachuu jiru kana dhiisi mee akkana tumeetti ilaalu jira bar. Tumisanni si tume kana akkana tumeetti ilaalu jira. Amma taa'uu Kana nadhichaa nadhoon irra wayyaa kana irra dhiiraa. Kalee keessan mataa qabee lafarra harkisa jedha bar na jalaa gori mataa qabee lafarra harkisa. Dhaabbadhu isaan dhiiraati. Mana kana haa qarqar ba'u ganaa meeshaa isaa kana gurguree ittiin takka ibiddatti qabee isa agarsiisa. Dhiirummaa qaba laa inni. Ibiddatti qabu wallaa walumaa Dhiirummaa qaba ni garta. Amma tan wayii siin jechuu fadha. Amma abdiin bakka inni jiru san ni beektaa mire. Inni inni sababa asii Maa bakka kan taa'u gizee takka haadha sabkee barbara gizee takka haadha sabboon Tanneen iseenii yaani ni baree mire. Ni baree tana biraas tana biraas astaghfirullah waan hunda nana haasessiniititi. Anuma irraa dhiistama ati wanni siin jechuu fadhu sii galee ati ammaan tana abdii sossobila. Ulee isaa tana akka nama irraanfatee garteemi akka nama isaa kufee jiru akka nama isaa khalaas awaamira isaa godhu qaalii isaa godhu garteemi akka sanitti deemteetuma waa inni siin jees hayaa jechaanii ilaa kalaama babbareedaa jechaanii sossobdee as naaf itta. Gizee as naaf idde naafeeti irraa daleeyna miti irraa daleeyna hoo tumisa inni si tume kana hin tufsiisen nuti nutu namaati. Angaraanuu nan qabbanaa haa hoon isa nagee an dhiise. Wallaan amma booyu gammadee kolfe akkasitti irra dalaynu malee garaan kiyya nan qabbana. Viidiyoo isaa sanillee gadhiisu malee waan ana waliin waraabe viidiyoo dhalaa biraa waliin isa waraabee goguicha. Ni beeka inni asaasan duraanuu Inni ana kan jala deemee akkana jennaan waan madhiirti addunyaarraa dhabamtee abdii bichaan abdiin jiru akkasuma of se'ee Ati numa dhiisi ati laala akkanuma caljiiti sossobiititi kalaama keenya kana anaaf si malee waan namni tokko akka hin beeknetti isa dhayixeetuma iji sossobdee kilmaa lama sadii si galee as nuufitti habiibatii. As nuufitti akka inni ilaalu laata gadi hin baanetti akkan godhu naaf beekati dhisi. Nuus san qofaa miti kaameraa hidhoo keeffannee ji si galee kaameraa hidhoo keeffannee huccuu akka inni garaa haadha isaa keessaa beetti irraa yaafnee si galee iji tumaa tumaadhaan fuula isaa kana zayitiin balleessina. Akka inni ganaa gabboo qaanfatutti. Gammadee namni hundi gammadee inni na tumee jennaan maan ajjeesin maa lubbuu keessaan baasin maan fannisin maa mataa gogaa irraa haadin. Ati itti madhiisi itti dhiisi itti dhiisi ganaadha. Ganaadha akka inni ilaal fuula kanaa miti akka daawwitiidhaan hin ilaalleen isa godhu ta'a. Ati uummata akka yaadeen ati nuwaamusuma hundumaa suutuma fedhe ati asitti. Haganaan Akka nama qaalii isaa godhaa godhu. Namaa sababa gowwaadha. Si dhiisee jira jedheen waan ati na tumte na goote hunda si dhiisee jira. Sossobi inni dhuu kilmaa lama achiin kuutu si galee akka saree gaanaati. Ati almuhim kilmaa lama bareedduu jiini as nuu fidi tasanii narra dhiis tasama hunda sirraan fadho almuhim gizee takka takkaas maaliin jaani beekta. Atiin tun akka ummatti isa kana dhiiftee takka sana keessa dhufti si galee maaliif hoo jettee inni kun nama sudaataa jennaan walla sudaataa namni qixa isaan jiru. Si galee ati hoo ijarraa laaffachuu baatte, mataa yala qabachuu baatte, inni akkana gad siin jiru si galee, yaani ol hin qabatu mataasaa. Kun ammayyuu dawwalaa jira bara. Almuhim haa dawwaluuti. Suutuma deemtee amman kaasin booda kaafta. Almuhim suutatti sossobdee akkasin naa fidda. Tasanii deemte atiitu ijarraa lallaafee malee. Akkana goggodhaa bar, duraan akkana goggodha, qaalii kiyyan dalaga mana galchee waan Dhageeffannoo ija laaffifte, atis yalaa cal jettee, wallaahi silaas ta'e laal numaan du'a malee ijarraa gadi hin qabu. Ijarraa gadi hin qabu abadan, ittumaan goggogee Muka du'a. yoo mukatti cabsanii yoo jiraachisan malee. Hin beeku, hin beeku inni. Ammaan tallaa dubbii ziyaadaa goona itti ani hedduu takka naaree sanitti waan harke laaqadhe. Almuhim dhiifamaa sin jira. Sillee ani dafee alaaxuu silaa haakima si geessuu qaba beektaa? Kaynu kaynu. Haakima deemna. Daruuri gaa akkamitti deemne kalee fi harkee kan si miidhee jiraami. Hayi, ulee dhiiraatii fi kawannaa walitti madaalta. Kun harrijji.